ilmaan jallachuudhaaf eenyutu itti gaafatama? Mootummaadha moo? Haadhaaf abbaa yookiin maatiidha moo? Ollaa fi hiriyootaa fi hawaasa moo? Eenyutu itti gaafatama? Jallina ilmaaniitiif waan hiyyummaan nama gootu, biyyarraa nama baasuu, maatirraa nama fageessuu, sababa hiyyummaatiif jecha maatiin haati waa rizqii waa afaan kaahatan gurshaa jireenyaa barbaacha mana dhooltu. Abbaan duniyaa gadhiisee jiruu gadi dhiisee biyya guutuu gadhiisee waggaa 10 waggaa 5 biyya isaatii baha. Wantoonni kun immoo to'annoo maatiin ilmaan isaaniitiif akka goonan wantoota aadaan beekan, amantiin beekan, wal qaanfachuun hin jiru, walii obsuun hin jiru, walii dhoksuun hin jiru, wal gorfachuun hin jiru. Deebii jaartiin asii achi deebiftu, abbaan achi as deebisu, ganama lafti bariite nama faxira irratti aftira irratti wal lolu, qursi irratti ganama wal lolan, mis irratti wal lolan, irbaata irratti wal lolan. Ufanni miicamu wal dhabbiidhaan wal loliinsan alaa guuramu dirqiidhaan miicama. Maatii waan xixiqqoo hunda abbaa manatti deebi'ee hojii gurguddaa sila alatti dhiirri akka isaa waamee alatti dalagu hojii san dhiisee manatti deebi'ee kasalmaanda jarra jaartiidhaan lolu kasalmaanda jarra. Uffata maalaan guurina jabbilee maan hidhina adhaab maatii yoo inni mana seenu qul inna al-mawta alladhi tafirruuna minhu fa innahu mulaqiikum. Akka waan malakul mawti dhufee mana seenee maatii ka'anna al-mawta yukhayyimu ala al-buyuut. Abbaan garii yoo dhufu namni dhaabataa jiruun taa'a, ka taa'aa jiruun ka'a, ka rafaa jiruun cal'isa. Zim manni kun guutuun akka waan duuti mana ol seenteetti maatii ijoollee isaatiif yookiin haadha yookiin abbaa ilmaan isaatiif bilisummaa mana keessatti. Oromoon bishaan dheebotu maali? Ibiddi dhaamotu maali? Namni gudeeda cabi maali? Nama mar'imaan jige maali jettee waan xalaaqni. Bultii diiguun jireenya facaasuu. Walii obsuu dhabuu, wal gorfatuu dhabuu, ilmaan goote nama musiibaa fi ibidda san dhandhame beeka. Ittaqullaha rabbii keessan sodaadha. Namni muslimaa tokko wayita mana bitatu yookiin mana kireeffatu wantoota 4-5 laallatuu qaba. Ollaan katamaa ollaa qabriitii jedhaan. Maaliif warri qabrii kun hundi isaa wal bira jiran kunoo taakkuu lama adda fagaatan tokko jisaa waliin dubbisu. Hawaasummaa waliin hin qabu warri qabrii kanaaf rasuulli assalaamu alaykum ahla diyaar. Warra gandaadhe waami rasuulli warra qabrii waa waliin jiranii bakka ollaa. Garuu nam tokko walitti hin bahu tokkochi quban qabu.